ويقول المصنف أبان كتاب يحيى بن شرف النووي كان جلان باب مجاهدات كتاب رياض الصالحين حديث دبا في لما الرجل الثامن سديت فانجلا وهي مجاهدة كيست لبوي في تقبصاو لبوي في موهجو لبوي في تجاباتو كيست عبادة رجل جباتو الآن عن أبي عبد الله يا أبي عبد الله راودي فميتي جرجدا حذيفة من اليمان حذيفة اليمان الراهي قبا فمن رضي الله عنهما رب سان الراه جالته قال نجد صليت من صلاة مع النبي صلى الله عليه وسلم نبي وجنين صلاة ذات ليلة قال هل كنت كجتشو ذات زائدة ليلة هل كانوا تكون صلاة رقم الله وجن صلاة وصلاة كان صلاة مع الكنيت صلاة الكنيت هاجودا جودا فافتتح النبي بنت البقرة سورة بقرة دات بنت جتوني يجل سورة فاتحة سورة بقرة تقرأو يجل فافتتح البقرة نبي سورة فاتحة يجل فقلت ننجري فما كيست ننسه أيضا ننسه جتشو يركع نبي جلب قبته في ديم عند المئتين آية دبفا قرأه jilba qabatu deema akkasiin seef keessatti suuraa faatihaa si'ii leeyiluma sanuufaa salaatu rabbii hubatee nama leeyilii salaatu wajji romaatti dhaabbatte namni san yookiin salaatuma fedhee yeroo suuraa faatihaa eegalanii qaba. Gaari suuraa baqaraa jechuudha. Suuraa baqaraa eegalaani ayatoota haga tokko qareetti jilba qabatuu deema malee waa halkan as nun bulchooti. Akkasiin sehe jedhama. Thumma madaan nabiin ni dabarfate ayata dhibba bira dabarfate hin ruku inni jilban qabanne jechuudha. Thumma madaan ni dabarfate Allahaan itti fufe faqultu nin se'e yusallii bihaan isiin nun salaatuuf hin se'e jechuun haga tokko oofeetuma ammaas jilba qabataan sehe irra guddaa isii qara'eetuma jilba qabata jedheetii yaade. رمضان اتفو في رسول جلب قبن فقلت ننجاد ننسه يرفع بها نقوت مسي قرأت مريت جلب قبت جديتي ياد ثم افتتح النساء سورة نساء قرأوا اتفو في نبين فقرأها نسين قرأ فختمها إسي قرأت مريت ثم افتتح أماس جلبهن قبن آل عمران سورة آل عمران اتفو في نبين سن إيقاله فقرأها نسيس بوتمت قرأت تمره يقرأون قرأ نبي مترسلا صوت صوتان أدام بباسيت قرأ نجرجر نورهم في بيجورا إذا مر وقا دبروف في نبي بآية آية تقر فيها آية سنكيس تسبيح سبحان الله رب كل سنت دبتمت سبح نبي سبحان الله جدعا ربي في كل ليس وإذا مران وقود برود في نبي بسؤال آية كدار وقاد برود في وقفني دابة بك آية كدا سنت النبي سألني كدت ربي في كدت وإذا مر وقاد برود في نبي بتعوذ تعوذ الروقاد في تعوذان ما جنفة ما جنفة ما جنفة وأنا عذاب يرو دبته عذاب سنرى ما جنفة أكسك كدا ثم ركع كسد سورة سدت مريت جلب كبته فجعلني سين نبي يقول جتشودة سين سبحان ربي العظيم وسبح سبحان ربي العظيم ربي كي ينقل كل ليس قل كلنا الله تمر كان جريت سبحان ربي العظيم جدا فكان نته ركوعه جلب كبن النبي نته نحو من قيامه tooruma dhaabbata isaatiif dhiyaatu tahe jechuun akkaan dheeresse jechuudha. Jilba qabannaarra hedduu ture jechuudha. Akkana jechuun haga suuraa sadeen guutuutti qara'ee xumure san dhaabbata jilba qabatee turee dheerummina keessatti wal qixxeessee osoo hin tahin aaduma nabiirraa nabiin salaata sunnaas tahee waajibaa yeroo salaata san dheeressan dhaabbii yeroo dheeressan sujuudallee hin dheeressu jechuudha. Yeroo dhaabbis gabaabsan
yeroo jilba qabatanillee rukuu san ni gabaabsu jechuudha. Thumma qaala eegasii ni jedhe nabiin sami'a Allahu liman hamidahuun rabbiin nama isa faarse dhagayaa dhaqee balaadha. ربنا يا ربي كين لك الحمد فارون بسما في جدا أكنا جدي أول قدة جدشو ثم قام أني دابته قياما طويلا دابي ديرا دابته قريبا كديهات مما ركع ركوع ساتي كديهات دابته ثم والجدل أكسمت جدشو أكنا موني الرهدون نموتا سجود أفرقوا رأي سمع الله ولمن هم جدا كان haga rukuu irra jilba qabannaa irra turanillee hin dhaabbatani. Ol godhataniitu osoo hin diriirre lafatti gad deebi'uu miti akkasuma sirrii miti jechuudha. Akkasuma sirrii miti turamuudha qaba jechuudha. Thumma sajadaan nus eegasiini sujuude nabiin faqaala ni jedhe subhaana rabbiyal a'laa jedheeti qaree. Fakkaana ni tahe sujuuduhuun sujuudni nabii ni tahe qariiban min qiyaamihin dhaabbata isaatti ka dhiyaatu tahe. Sujuudni nabii dhaabbata isaatti ka dhiyaatu ta'e dhaabbata isaatti ka dhiyaatu ta'e saniifuu yeroo salaata dheeressan yeroo dhaabbata dheeressan rukuu'allee sujuudallee dheeressuun barbaachisaadha fuula rabbii dura jiraniif waan ta'eef jecha akkasumatti suuraalee tartiiba osoo hin eegganne wal jijjiiranii suuraa biraa qaraatee suuraatti aanu dhiistee suuraa biraa qara'uun illee ni taha. Akkasumatti salaata dheeressuun illee ni taha jechuun ni taha uumama waajiba keessatti illee moo osuma tahuu imaamni maslahaa haala uummannitti jiran nama salaachisaa jiru san quba qabaatee yoo dheeresses rakkina hin qabu laakiin namni akkasii yoo keessa jiraate namni dadhabuuf ariifatu. Akkasuma salaata waajibaa keessatti sadarkaa kana dheeressuun gaariidhaa miti sunnaa keessatti ammoo namni tokko haga fedhee yoo dheeresse rakkoon qabu salaata jamaallee namaa wajjillee salaatuun ni taha jechuudha salaata tahajjudaadha. Namaa wajji halkan salaatuun ni ta'a jamaa taateen yeroo takka malee yeroo hundaa miti. Yeroo takka malee yeroo hundaa miti yoo ji'a Ramadaanaa ta'e malee ji'a Ramadaanaa immoo halkan jamaadhaan salaatuutu sunnaadha. Yeroo biraa garuu yeroo biraa qophuma salaatanii jechuudha. Qophuma salaatanii sahaabonni hedduun nabii rabbii bira bulanii. Sahaabonni hedduun nabii rabbii bira bulan. Maaliif bira bulan? Ibaadaa isaa laaluu fi akka inni itti dhaabbatu sahaabonni hedduun warri salaata isaa ka halkanii himan obboleeyyan haadha mana isaatis namoota hedduutu yeroo tokko Abdullaa ilma Abbaasiitu bira salaata yeroo takka Abdullaa ilma Mas'uudiitu biratti salaata jechuudha. Yeroo takka Hudheefaatu biratti salaata kama sayaati hin dhufa taasi'uu salgaffaan an ibni Mas'uudin Abdullaa ilma Mas'uud irraa odeeffame radiyallahu anhu rabbi sarraa jaallatu qaala ni jedhan. صليتني صلاة مع النبي صلى الله عليه وسلم إرجما ربي وجنين صلاة ليلة هل كنت فأطالني ديريس نبينا القيامة دابة ديريس حتى هممتون هجايات دو تكت بأمر سوء أمري همتو تكت هجاي حتى هممتون هجايات yaadutti jechuun bi'amri su'in waan hamaa tokkotti hagaa yaadda'uu nabiin dhaabbata dheeresse waan hamaadhaa yaade qiilaan ni jedhame wamaa hamamta bihi mee maalitti yaadde wanni ati yaadde san maali yaa abaa Abdurrahmaan maalitti yaadde qaala ni jedhe hamamtuunni yaade an ajlisaan gattaa'uudhaa yaade waada'ahuun nabi Muhammadiin dhaabbatatti dhiiseedin ififtaahuu yaade muttafaqun alayhi hadiisni kan Bukaariitii fi Musliimi hagana tokko nabiin salaata dheeressan jechuudha. Mee namni tokko yeroo suuratul Baqaraa guutuutti xumuree Aala Imraaniin akkasumatti suuraan isaa ilaallee akkasumatti yeroo xumure hagam tokko dhaabbate kun rakaa tokko keessatti kana jechuun juuza 5 fi rubu'a jechuudha. Juuza 5 fi rubu'a salaata leelii hagana tokko dheeressanii yeroo akkamii galanii yeroo akkam xumuranii kan hagaa kan Aayishaan haga miilli isaanii dhodhoo'u takka dhaabbata dheeressan irra turan yeroo isiin jettu akkamitti osoo dhaabbatanii miilli nama dhodhoo'a. Silaa rakaa tokko keessatti juuza 2 takkaa salaattee beektaatime isaan juuza 5 fi rubu'aa fa'aa gaga'u jechuudha. Baay'ee hagna tokko dheeressan jechuudha. Abdallaan ibni Mas'uudiinis rabbi sarraa jaallatu nabi Muhammadii wajji dhufeeti salaatee isaan salaata akkasitti dheeressinaan biraa gattaa'uu yaade amrii hamaa yaade amrii fokkataa yaade waan namatti hin tolle jechuudha. Wanni namatti hin tolle san maali
imaamarraa hiikkatuudha. Imaamarraa hiikkatuun aslii keessatti hin ta'u, gaarii miti, jaallatamaa miti. Imaamatti hidhattisa wajjuma salaattee xumuruu qabda malee yoo uzrii shari'aan hayyamte qofa ta'e malee yookiin ifannaaf dadhabbiif gaarii miti. Akkasitti mujaahadaa godhani jechuudha. Isaan akkasitti mujaahadaa godhu. Kanarraa wanni fudhannu namni gaafa duraan ibaadaan hojjenne guyyuma keessa har'uma ka'ee dhaabbata dheeraa salaata hunda salaatuu hin danda'u. Nama salaata waajibaa hin eegganne har'uma sunnaalee hunda akkasii salaati jettee dirqamatti hin gootu jechuudha. Suuta suutaan maaliif yookiin dadhabeeti dhiisa. Amma Ibni Mas'uudiin dargaggeessa ta'uudhaa wajjin hin dadhabe hin ifate malee salaata jibbeeti miti. Isaanirraa hiikkatuu fedheetis miti. Dadhabinarraa taabii irraa itti ulfaannaan gattaa'uudha yaade ammoo nabiin hin dadhabne maaliif dadhabuu dhiisan aadaa godhatanii jiran amaleeffatanii jiran saniif namni raka'uma 3 salaatuu qaba dura eegasii yeroo itti aanu rakaa 7 eegasii 10 akka guuttachuu ni danda'a jechuudha. Haala saniin yeroo ibaadaa qaama kee leenjiste hin barta hin jaallatta akkasuma namni imaana keessatti haga wal caaluun ibaadaa fi keessatti illee wal caaluu danda'a jechuudha. Namni nabitti qixxaa'u jira hin jiru. Namni nabitti qixxaa'u tokkollee hin jiru ibaadaa keessatti jechuudha. Al-mu'minu al-qawwiyyu khayrun min al-mu'min ad-da'if khayrun wa ahabbu ilayhi min al-mu'min ad-da'if. Mu'mina jabaa ta'etu gabricha jabaa ta'etu rabbi biratti jabaadha jaallatamaadha jechuun jabina qaamaa osoo hin taane jabina imaanaati jechuudha. Jabina imaanaati malee ka qaamaatii miti. Shabaaba meeqaatu jira ka ganama subii salaatuu hin dandeenye. Dhaabbata rabbiif rakaa tokko dhaabbatee salaatuu hin dandeenye hedduutu jira. Nama meeqa ka ija hin qabne ka harka hin qabne ka okkoolu miila tokkoon ka dhaabbatu ka ilalii salaataa bulu. Saniif jabinni rabbi biratti faarfamaa ta'e suni hadiisa dabare keessatti kan dubbatame jabina imaanaati jechuudha. Al-Aashiru kurne isaan Anas irraa odeeffame radiyallahu anhu rabbi sarraa jaallatu. Anasiin kun kaadima nabii ka ta'e sani. عن النبي صلى الله عليه وسلم ارجما ربي الراهي وديس قال نبي نجده يتبع الميتان نمد يجل نديم 3 ومسدي جل ديما نمد يجل ومسدي ديما أهلهون توكو ماتي ساتي هاسكا ساتي نموني سافرتان وجن ديما مال قدني لكني كفنني الرسالاتني أولا أكما شريعت ديماني نمني لما أفسد كبري سينيتي أكما سنات أولي وماله أماس كبيني ساتس وجين ديمو كبيني نقب قبروتان الرا وانتوتا برور للرا اللي جج وعمله اندلقان سالي وجين ديما فيرجو الديبيا 2 لمن ديبيا واني لمن ديبيا ويبقاني سبرتني هفا واحد ومتكادو سبرت هفا سدين كيسا وملماتو ومتكاتو برت هفا لمن ورقان ديبيانيا يرجعون ديبيا أهلهون هاسكان ساماتين ساني ديبياني ماتين إسا براه ديبيو osoo haga fedhan isa jaallatanillee haga fedhan osoo itti aanan itti dhihaatanillee namni deemee yeroo awwaale nama tokko wajjin awwaalu jira hin jiru. Anaatu biratti hafaa walumaan biyyee deebisaa namni jedhu jira hin jiru. Biraa deebi'u jechuudha. Wamaaluhuun ammaas horiin isaallee ni deebi'a. Qabeenyi isaaniillee ni deebi'a. Qabeenyi nama kanaallee ni deebi'a. Gabrootaan ni deebi'an. Horiin isaa warri isaa wajjin afoshaa walii qabatu hundinuu biraa deebi'anii dongoraan isaallee. ويبقى نهفا عمله دلقوا ما يساق وفاتو برت هفا تكيشان إسا برت هفو مالي دلقا إساتي عمل إساتي كان إسا فيدو كزلالة مسا وجتورو ماتين نديبو نديبياني ilmaan illee mo'ee ni deebi'an warri akka kafanaatti itti aanan illee ni deebi'an hundinuu jechuudha. Wanni biratti hafu horii isaa keessaa carqaa adii san qofa jechuudha. Carqaa adii qaamatti maraniin xiqqaasan kadafee nyaadhamee dhumuudhaaf guyyaa hedduu hin turre guyyaa muraasa eeggatu kana qofaatu biratti hafa sunu waa isa fayyaduu hin danda'u. Guyyaa qiyaamaa namni yeroo qabdii fa'aa akkanuma qaba. Qabeenyi tokkollee qabeenya abbaa fedhe qabeenya fedhe haa qabaatu ka guyyaa san isaa wajjin jiru jechuudha. Hojuma qofaatu biratti hafa. Saniif rabbiin laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum qabeenyi qabdan ilmaan qabdan maatiin keessan isin hin shaaqalin an dhikrillaahi ibaadarraa isin hin shaaqalin waan boodhu isin fayyadu jetu irraa isin hin shaaqalin. Waan isin fayyadu itti cichaa hojjedha har'a fayyadama. Milkaa'aa namaati jechuun nama waa yeroo dheeraaf fuula dura isa fayyadu eeggateedha jabeeffateedha. Muttafaqun alayhi hadiisni kan Bukaariitii fi Muslimi al-hadiithu al-haadii ashara hadiisni kurnaffaan
عن ابن مسعود رضي الله عنه ابن مسعود الراهي وديف من رب الراجع قال نجد ابن مسعود ابن مسعود كنيس ربي سر جالته خادم نبيتي قال نجد قال النبي صلى الله عليه وسلم ارجم ربي نجدا الجنة جنة أقربون إهودا إلى أحدكم كما تقو كيساني تدهودا من شراكنا عليهم فنجاليسا تقو قبي تقو كيساني إر فنجاليسا قبي يجون هذا ميلا كيسا بافتن ساني يجودا غاريدا والنار بدينيس مثل ذلك فكما سانيدا كسدهودا جنتات أقرب الرديات إلى أحدكم كما تقو كيساني جنتات الرديات كما تقو كيس توكيتي ساني إنيو توكيتي warra mujaahadaa godhee lubbuu ifiitti qabsaa'ee imaana qabu nama imaana qabu namni imaana qabu isaa fi jannanni walitti akkaan dhihoodha funyaalee isaa kophee haada kopheen hidhatan kana namni bira gayuudhaaf tarkaanfii takka tarkaanfatuu isan feesisu isa hin barbaachisu jechuudha. Isuma bira jira gaawwanni yeroo dichi galla argu maali haada kophee isaa sanii jechuudha. Haada kophee isaa sanii jannanninis akkasumatti itti dhiyoodha. Wanni jannata seenuuf isa daangessu maali du'a qofa jechuudha. Wannaaru ibiddinis mithlu dhaalika fakkuma saniiti warra kaafiraatiif warra hojii bareedaa hin qabneef mushriktootaaf akkas ibiddilleen namuma hundaafuu immoo warra hojii ibiddaa hojjetuuf du'uma qofaatu ibidda seenuu isa dhorkaa jechuudha. Hadisni kun ma'anaa lamaaf mala hiika lama qaba. Tokko kana tokko inni biraa aljannatu jannanni aqrabu ilaa ahadikum gama tokko keessaniitti dhihoodha jechuun hojiileen silaa jannata isin ittiin argattaniin hojii akkaan xiqqoo ta'uu danda'a. Waanuma xiqqaa wahiitu jannata isin seensisuu danda'a. Kanaafuu mujaadaa godhaa dalagaa khayrii hin tuffatinaa badii keessatti illee wanni azaaba nama seensisu waanuma xiqqoodha waan ta'eef waan ittiin rabbiin isinit dallanee azaaba seentanii hin beektanii. Akkasumatti khayrii isin tuffattanii dhiistan faa ta'uu danda'a wanni jannata isin geessu jechuudha. Kanaafuu khayrii irratti jajjabaadhaa lubbuun teessan isin hin shaakaliin ibaadaarraa wanni rabbiin isinirraa jaallatu gabbichi jecha bareedaa tokko dubbateetuma ka jecha sanittuu yaaddawee jechi san sadarkaa kanaa qabdii hin beekin rabbiin irraa qeebala gochaas akkasumatti qoruma wayii karaarraa kaasteetti rabbiin irraa qeebalee sababaa saniitiin jannata seenuu dandeessa jechuudha. Kanaaf hojii khayrii akkitan hunda bira hin kutinaa hin tuffatinaa saammadhaa hojjedhaa jechuudha. Wallaahu a'lam. الثاني عشر حديث نقول لما تكفى على نجرة الثاني عشر قد لما فان حديث نقول لما فان على نجرة غاري الحديث ابن مسعود إن نس خادم النبي تجنة عن أبي فراس أبا فراس الراهي وديف من ربيعة بن كعب الأسلمي خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم أبي فراس ربيع المكعبي الراهي وديف من خادم نبي كان يتهي ربيعا كن يجور إننس خادم نبي حديث نسدي ولتعانا كن خادموت من نبي الرا وديف من هو من أهل الصفة وربرندا قالوا الراكته ورقوجو تكو صفة أجون قوجو تكو كنبين مهاجرتو ده هيجي مسكينو تمكة مكة راوا قدانني دفن ورئيسان قبسي سنيدا ورا أهلي فماتي من بكا جراتنين قبنيدا ورقين قبني جتشودا warra kana nabiin qubsiisanii masjiida mana isaanii cinaa. Inni kun warra ahlus suffaati. Akkana jechuun maal jechuudha? Kalimaan kun asitti wanni dubbatameef maali? Adeemsa hadiisatti aanu keessatti hubachuu dandeenya. Fuqaraa jechuudha. Namni kun hiyyeessa jechuudha. Hiyyeessa kanummaa haadima nabii carraa haadima isaanii ta'uu argate kuni yeroo ahlus suffaarraa ta'es manatti nabi kaddama. Yeroo kaan hoo yeroo kaan imala abbaa bahanii miti yeroo sanfaa kaddama musaafirummaa keessatti qaalanii jedha Rabi'aa ilmi Ka'bii kuni kuntuun hin ta'e abiitu maa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam ergamaa rabbii wajji kan hin buluun ta'e nabi biraan bula jechuudha. Aalu suffaa miti inni imala isaanii keessatti yeroo musaafirummaa deeman jihaadaaf yeroo deemanis wajji deemeti wajji bula jechuudha. Akkasumatti bira bulaniiti isa deemuus fedhu akkasuma waan inni hojjetullee irraa laallatuudhaaf akkasitti addaan hin bahuune jedha. Faatiihiin kan inni rasuulatti dhaquun tahe
fa'aatiihin kan inni isatti dhufuun ta'e biwadu'ihin bishaan wudu'a isaatiin bishaan wudu'a isaatiin haa xaharratu jedheetiin kennaaf geessaaf wahajatihi nayba'udha wahajaatihi akkasuma haajoowwan isaatiin isatti kan hin dhufuun ta'e wantoota rasuulli haajoomu waan bishaan hin ta'in waan akka sijaajaa irratti salaatanii faadha akkasuma waan akka siwaakaa faadha rigaa ilkaanii fa'a. Faqaala ni jedhe nabiin nama kana laalee akkatti rasuula kaddamaa miti. Nama kana laalee nabiin yeroo nama tokko isaa tola isinitti oolu argitan harka deebi'aa fi jedhanii miti. Nabiin nama akkaan harka namaaf tola namaan dagannedha. Salniin na kadhadhu jedhanii salniin mee natti himadhu ree yaa Rabbii yaa maal feeta waan feetu natti himadhu. Faqultu nin jedheen as'alukaan siin kadhadha muraafaqataka fil jannati. Jannata keessatti siin shariikuudhaan si kadhadha. Akkaan jannata keessatti ollummaa kee si maddii qubadhu akkaan shariika kee ta'uu naa kadhadhu. Har'aas carraas si kaddamuu addunyaa irratti carraas si hojii jiraachuu harkadde boruus akkaan si dhihaadhuun barbaada. Namni kun miskiina ahli suffaadha warra jenneen. Wamin ahli suffaa jenneen miti. Amma namni kun mana keessa jiraatus hin qabu. Haajaan isaa akkaan guddaadha. Haajaan inni ammaaf silaa haajaan jabduun harkaa isa qabdu maali? Mana keessa jiraatan waan ittiin jiraatu bultii barbaada. Bultii barbaada. Nyaatee garaan qabu uffatee qaamarraa hin qabu. Silaa amma gaala faamaan kadhanne qabeenya faamaan aangoo faamaan hin kadhanne jannata jechuudha. Faqaala ni jedhe nabiin awa ghayra dhaalika waan biraa kana kadhattuun qabdu yaa Rabiica waan biraa himadhu ree ka biraan jiru kana malee qultuun hin jedheeni huwa dhaaka haajaan kiyya sanuma. Huwa wanni nan barbaade dhaakaan sun sanuma shariikuma kee ta'uudha jannatatti siin adda bahuu dhabuudha. Qaala ni jedhe nabiin fa'acinniin akkas taatu na gargaari jedheeni. Fa'acinniin na gargaari alaa nafsikaan lubbuute alaa nafsikaan waan feete harkatuu irratti waan lubbuun si feete harkatuu irratti bikathrati sujuudi sujuuda baay'isuudhaan na gargaari. Fa'acinniin na gargaari ree. Alaa nafsika lubbuu keetiin na gargaari takka waan lubbuun si feete kana harkatuu irratti na gargaari. Maaliin bikathrati sujuudiidha asi maalla shaahidiin bakki ragaadhaaf abbaan kitaabaa fidate. Salaata baay'isuudhaan na gargaari rawaahu muslimuun hadiisni muslimi. Salaata baay'isuun na gargaari sujuuda baay'isuudhaan na gargaari irra caalaan irra jabaan yeroon gabdichi akkaan rabbi isaatti dhiyaatee jiru yeroo sujuudaatii fi sujuuda dubbate malee muraanni salaatuma heddummeessi jechuudha. Kanaaf irra caalaan hojii gabroottan ittiin jajjabaatanii jannata arkatanii ollaana billee ta'anii maaliif salaata waajibaa eegasii akkumatti aanuuni as-saalisu asharaan kudha sadee isaan nabi abdillaahi abbaa abdallah wayuqaalu abu abdirrahmaan jedhama Thawbaani maqaan isaa maulaa rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam hataqamaa ergamaa Allaha kan ta'e hataqamaa ergamaa Allahaati inni kun eenyu Thawbaaniin kun jechuudha. Inni kunis kaadima rasuulaati. Kaadima rasuulaati isaan hundinuu fadlii salaataarraa dubbatan. Kaadimoonni afran kun warra rabbi carraa nabi Muhammadiin kaddamuu isaaniif kenne kun hundinuu waa'ee salaatarraa dubbatanii jechuudha. Waa'ee salaataa jarri lameen warri kun jannataati. Isaan hundinuu waa'ee mujaadaarraa dubbatanii jechuudha. Qaala ni jedhe Thawbaaniin sami'tu rasuulallahi sallallahu alayhi wasallam nabiin dhagaye yaquulu nabiin ka jedhu. Alaykaan sirratti haa jiraatu jechuun qabadhu jechuudha jabeeffadhu ayqud qabadhu jechuun bikathrati sujuudiin salaata baay'isuu qabadhu. Salaata lakkisin salaata hojjechuu baay'isi salaati sujuuda baay'isuun sirra haa jiraatu salaata heddummeessi. Fa'inna qaatilan tasjuda hin sujuuddu lillaahi rabbiif hin sujuuddu sajdatan sujuuduma takka hin sujuuddu illaa rafa'aka Allahu bihaa Allahaan isiin ol si fuudhu malee. إلا رفعك الله نرسفه ملك بها صلاة سنين سبب صلاة سنين درجة يا درجات صدرك أرسفه ملك
وحط عنك رب سرا هرجاس ملي بها سببا سجود سنيتين خطيئة دليئتك عبد الله سرا هرجاس ملي سجود نفتو جج سجود او صدركا كان أركتا رواه مسلم حديث نكا مسلمين إقافة هجي ربي برتا كان جالتمو كجنة نمسي أستناهم جناني جديت نبي قافنا النبي عليك بكثرة السجود جدني فإنك لن تسجد وننا سجود بايس السجود صلاة سينجد فمو سجود إلا رفعك الله بها درجة سنيف صلاني الرجالت عبادة قبرت ربي التين ديها تودا الرجالت هجيلي سبب جنة سينو نما افتاتودا أكسما نمني صلاة جبيفته بدي الراهلة هنتكفما نمني صلاة جالة تانان صلاة واجبة جالة تانان سنة جالة فما سنة وجد بلته سجود ركعة كوكيسة ميغويات يروك الأطور بجيجون وان قد على نمني هذا كان إيجاد تانان إبادة برا اللي هجيجون سافلا في فما سنقوها متي بدي الراهلة الرقودو وني بدي هجيتو الراهلة نما تكسو مالي صلاة وداجة صلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر salaanni khushuu'a qabu, salaanni lubbuu qabu, salaanni ruuhii qabu, salaanni qalbii qabu, badii irraa illee nama tiksaa jechuudha. Akkasuma salaanni as-salaatu min a'zami abwaabil ghufraani irra caalaa wantoota dilii namarraa haqanidha salaanni jechuudha. Kanaaf Nabiin sallallahu alaihi wasallam hadiisa biraa keessatti tokkoon keessan osoo lagni guddaan akkasii mana keessan dura kayaa'u ta'ee yeroo shan guyyaatti qaama isaa ka dhiqatu ta'e xuriin qaama irratti isin hafu jira hin hafu salaannis akkasii jedhan. Salaanni shananis akka nama guyyaatti yeroo shan qaama dhiqatutti xuriin qaama irratti hin hafu saniif namni dilii keessa dhiqataa namni salaata kanaan dilii ifirraa buufata jechuudha. Maaliif irra guddoo wantoota dilii namarraa harcaasanii salaanni maaliif ta'e? Gaariidha. Du'aa'ileen salaata keessa godhamtu irra guddoon dhiifama rabbi gaafachuudha. Yeroo Allahu Akbar jedhee namni gabrichi tokko salaatatti seenu wanni inni ittiin eegalu maali? Dhiifama rabbi kadhatuudha. Allahumma baa'id bayni wa bayna خطاياي كما بعث بين المشرق جديت كرتا إيجاسي صلاة كيست أكنبين تعوذ تسبيح ذكري في دعائي قراتي قرآن كيست كرتني متي سنيف يرو دابتي قرأوا لي نمني قرآن كيست بك آياتات اللي قرأوا هندندها ديفا ملي ربي غافتشو قبا يرو سجود نمني مال كرتا يرو جلبك قبت ركوع كيست فأما السجود ركوع فعظموا فيه الرب Rabbii keessan guddisa bakka du'aayitii miti jedhanii miti bakka du'aayitii miti rukuu inni jilba qabachuun garuu achuma keessatti du'aayin ni kadhatama. Du'aayin kadhatamu tokko maali? Allahumma gfirliidha. Badiinaaf dhiisiin rukuu keessatti illee ni kadhatama. Subhaanaka Allahumma rabbanaa wa bihamdika Allahumma gfirliin illee zikruma keessaa du'aayin Ofraana kadhatamu qofaatu jira bakka tokkichaa sanitti jilba qabannaa keessatti du'aayin biraa kan kadhatamu tokkollee hin jiru garuu dhiifamni bakka sanitti ni kadhatama yeroo sami Allahu liman hamdaa jedhames yeroo sujuudaatis osoo salaamata hin baafatinis Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathiira jenneeti xumura du'aayin dhiifama keenyallee nu dhiisi faghfirlii jenneeti rabbi kadhanna jechuudha saniif salaannummaanuu dhiifama rabbi kadhachuudha irra guddaa wanni isii keessatti hojjetamudha jechuudha. Warra rabbi dhiiseef irraa rabbi nu haa godhu. Garaagarummaan nuuf sahaabonni qabnu gaa haajaan sahaabotaa guddaan jannata barbaaduudha jannata hawwuudha abdiin isaanii jannata wanni kadhatanis jannata eegasii haajaa duniyaa himatanii rabbitti jechuudha. Nuti ammoo haajaa duniyaa himannee yoo carraa qabaannes jannataas kadhannaa جنة ربي قصنا جنة معقول بديك الناس ربي حديث هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ربي نها برسيسو نها فهم سيسو ونبسن والله جسن اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم والسلام عليكم ورحمة الله تلعبنا مرحبا